Yoya male yoya dage fatota of ordoftot BBC fan romona geni sambadada babaro fafayuma nagaf jalaltisna dakabdu bakno dage fatu jirtan cufati kun segenta kenka BBC fan romote katurbanit isa kara Facebook live tin san dakabu guya cufayo ke turban cufayo ke suma addada qabanne san ifdesina turban kana artist oromo shukri jamal san ifdesina shukri na kun bekamu sirba hara turban kan base sirba amu majadu kanirati sirbi amu majadu kunin sirba guya qarabai yoken guya qarama anfame nami yokin views kum dibba oli argate yokin dawi kum dibba oli argate amati arra guya afrafa namoni kum dibsa dif turbata mi oli dawatani jirani sirbi kunin ammo debi wal mahar gate jir nami gari gurba maf gangalate no gangalchi se jani kagari ammo yeroni sa amma miti maf sirbi kum barbachi se jani gafachu jirani kanafi shukrin debi sanif debisa amma kanki asli galgaloti sanilen gafik abdan akum Facebook teni rat nu irgu jirtan gafike sa defachu dandetani ammo amma tana kesuma yefada shukri nu diyad bagnagan dufti bagnagan nu eden bagnagan nu eden sinis jal qabani ado gar sirbu kan keti tin cheini shukri ni artist bekama yero eraf bade turte garu amya nu fde bite me sena kan ke jal qabani nu fibsite shukri ni enu esa dalate esa gudate ani shukri jamali ani oromia arsi nanno balete balete dalade ga oromia makes asif ach de ma gudade chuda shukri mati orate qaba mo ufuman jrate de nin kaba nin kaba daima nimona mati fi irko jadam tu kaba akasi yechu sirbi kanke yero eraf sirba turte wagote du sirbi kanke dawa cha turre garu dien kana karman dabamt esturt shukri jireni bi yana makuni akati ya desin to arti dafi edul fata darti dafi sanuma babade male garabiratinga imajir umata ki wajin hirira bi yakana ratti fi wan garagara ratti hanma police ni bi yakana no baratutti genne turre media ratturre imajay chuma atin akka baqata taate walle hedulle barresite akkuma tabantu murmi biyala ratti gegefamelle gudum dursite kesatti irmate me kanira maltu hamile sanifte kan murmi kesatu london kesat gegesitan wahid dura biya kanatti kate because bi UK kuni ba inan duran sirna naftanya kun ideology sani kana jijire sigale ummata sabab sablamot bira kan akka ilal jibira san qabatani fu goda ture sirna naftanya dur ture chu fi motumon dabranis kesatu bakisan oromo daf qaban yeddu dugawdu banne wonno ture san sirraye jire chu da irira kana irira umman oromo biya kanatti bahun hala akuma irira bana kuma argite embassy wan tufamu wan tagaragara tin umman oromo biya kanat godun amma dageti gari qaban manne oromo biya kanatti chu akka garitti akka garitti kana ka gargare mulanno yekini hiririsan achke sat gegestani kuni gudoguma chejechu yeah sorry amma dien kan ka debite sirba ajaiba qabate diate sirba clipini sa akmale baredu sirba qulqulina ajaiba qabu me adowa wasirb kanain hasaini sararisa ka jalqa barra egali nof sirb aye siyadanna rafin bulu ayadake hirriba ke sanagan galcha wain kanke si argu qalbin to bokatti ya jalalle akase de chugama bekun aha dage fatotnulen garana isani tapanna dawada yadanna rafin bulu ayadake hirriba ke sanagan galcha wain kanke si argu qalbin to bokatti ya jalalle si argu qalbin to bokatti ya jalalle si yadanna rafin bulu ayadake
Sirbii ammuma jedhu kun gaafa gadhiisuu fi beeksisiisaa karaa feesbuukii irratti bahee namoonni sirba qabsoo eegaa turanii jedhan Jamaal. Ammoo eegiin gad deebi'ee sirba jaalalaati akkuma arguu jirru. Namni hedduun deebii garaagaraa qabu. Warra sirba ajaa'ibaa jedhanii jaalala yookiin faaruusii dabarsuu jiranii jira. Warra ammoo yeroo akkanaatti uummanni Oromoo rakkoo akka ajaa'ibaa keessa jiru rakkoo ciccimaa fakkeenyaa fi Garbaalee, Boorana, Gujii kana fa'aatti namoonni beelaanii onge cimtuutu jira. Gam kaaneen gam Wallaggaa fa'aaf kaaba biyyattiitti waraanaatti deemaa jira. Sirbi kun maaliif barbaachisee jedhanii namoonni deebisaa jiranii kan kee qofa don taane yeroo garaagaraatti aartii adda addaa irratti deebii akkanaatti argama yoo isiin waan qabsoof hin ta'in deebiin kan kee maali ati yookiin namni deebii akkamii sii kennaa jira? Anduraan dursee uummata kiyyaan galatoomaa jedhanii uummata kiyyaa jiraadha isin jaaladha hin beeytanii wal beeynaa waan keessa jiru dhugaadha. Uummanni kiyya Oromoon jibban beeku waa jibbeellee hin beeku waan na jaalatuufu na qeeqee waan na jaalatuufu waan narraa barbaadu san argatu waan barbaaduuf kunis ka isaati. Jaalallis ka isaati Oromoo namni jaalalan barsiisu Oromoon jibban beeku. Kanaafi gaafii uummanni keenya gaafate sirri hojjechaafi jirallee hojjadhelleedha isin durallee waa hundatti sirba qofaanii miti gochaanis uummata kee wajjin hirmaataa tuman jira ittuman jirallee garuu. Sirba jaalalaa kan akka baasu kana godhe sirboota hojjataa jiru hedduutu jira albama guutuu hojjechaa jira. Haala uummanni kiyya irra jiruun argaa dhugaadha. Uummanni kiyya beelarra jira biyyaa baqataa jira du'aa jira garuu uummata kana mataan namaa kuni akkuma abbaan itti kenne yeroo hedduudha mataa kee kana akka oorruuti oorruu jechuun maasaa jechuu bakka waatti midhaan facaafattu yoo yeroo hunda mataa keetitti waan wannoo qofa himaa deemtee. Waanumatti facaafte san sii biqilcha. Uummata keenyaa warri dhaabaa siyaasaas ta'ee warri kamuu wannummaan galgalaa ganama nutti himuu gara mootummaatiinis ta'ee hammeenya kanaa himaa gara kanaatiinis hammeenya kaanii himaa uummanni keenya waan gaarii dhagaa hin jiru gurraanuu jechuudha. Even uummanni keenya waarii gaariin dhageen almost waggoota lakkoofsifnee jirra jechuudha. Uummanni keenya onneen isaa hamma garte beek. Rabbi dhiifama sii godhuu danda'a. Ilmi namaa dhiifama sii godhuu danda'a. Mataan kee kun yoo si harkaa bahee garuu si dhiifama gochuu hin danda'u. Uummanni keenya kan rasaasaan dhumuu fi kan beelaan dhumu caalaa kan dhukkubsatee sirrii irra du'aa jirutu jira. Because hoggantoota siyaasaati irraa ka'e. Uummata kana istiras kennaniif sa'aatii 24 jechuudha. Mataan kun yoo jenereeshinii kana harkaa bahee mataan uummata kanaa jeeqamee bilisoomtee bilisoomuubaatti sammuu uummata kanaa deebisuun hin ulfaate. Dhiifama namaan godhu mataan namaa takka jeeqamee jennaan. Kanaaf uummata keenya yeroo tokko tokko ni barbaachisa. Kun murtii kooti. Ni barbaachisa. Qabsoo isin hojjanna, qabsoo sitti deemna hin hojjanna, artii isin hojjanna, jaalalas uummata kee onneen uummata keenyaa akka hin gogne, akka gartee jaalalas uummanni keenya beeki. Yoo manni kee keessatti illee allis tola. Yoo manni kee yoo bakka jaalalli jiru tokkummaan jira. Bakka jaalalli jiru wanti hundi jira. Bakka jaalalli hin jirre wanni tokko hin jiru. Saayikoon akkanaa kun baduu qaba. Siigalee ani uummata hin komadhu. Wanta kan dubbachuu barbaada as dheega waan kana kaafte. Kan bosona jirus qawwee rasaas hidhatee lubbuu ifii kennee itti beela'ee miila qullaa deemee ilmaan Oromootiif jecha du'uutti jira. Kan mana hidhaatti jireenya gaarii dhiisee galee dararamaa jirus kan ammas hin bahin mana hidhaa jirus Oromoodha jecha. Kan biyya bulchaa jirus ifiin jedha uummata kanaa godhaa jira jechaa jira jechuudha. Uummannummaan godhamaa fi jiru kuni kamiidhaadha nama? Uummanni kun beelahaa jira. Rakkataa jira, du'aa jira, biyyaa boqataa jira. Hamma faranjiin nutti afaan baafattee foon qurxummii nyaachuu dhiisuuf deemna. Because foon namaa nyaachuu jechuudha jedhan gaa'in. Because bishaan baharaa kana keessatti
ilma namaa dhumu kana qurxummiin nyaaturraa jechuudha. Hammana takka nu baasan waan biyyaan baqanne bishaan baaratti ilmaan dhumurraa ka'e jechuudha. Namni Oromoof hojjetu tokko, ummannis dhaabni Oromoof hojjetu tokko amma eenyu komanna jechuun of course mootummaan biyya bulchaa jiru sirriidhaa hojjetaa jiraa miti. Mootummaan biyya bulchaa jiru gaafii ummataa dhagayaan jiru. Gurra ummata ittiin dhaga'uyyuu hin qabu. Because morka keessa seenee deemaa jira. Dhaabbonni keenyas tokko tokko morka keessa seenanii deemaa jirani. Because morka keessaa bahu qabda hojjettu ummataaf amma dur wayyaaneedha itti qabsoofne goone amma kanas naftanyaa sirna naftanyaati jennee amma tokko ilmaan Oromoo keessaa dhalatan sirna ayidooloojii naftanyaa waan isaan hordofaniif itti duullee goone garuu dhaabbatuu qaba. Dhaabbatanii taa'anii waan nama shan nama jaha nama torban geenyeedha wanni uummata Oromooti hojjennaa jirra jedhee deemu ka waliigaluu dadhabee ilmaan Oromoo irratti beelee irratti rakkatee biyyaa baqatee dararamaa jiru jechuudha. Kaka'umsi sirbkan keetii kunoo maali? Injira rakkoon hin jirti akkuma ibsiteetti bakka garaagaraatti rakkoo hin jirti garuu meeqa sirbkan keetii toja deebine ka'umsi isaa maali? Tokkoffaa sammuu uummata kiyyaa jala dadhabaa jiru kana sammuu uummata kiyyaa galgalaa ganama gammachuun dhageenye waan takka hin dhageenye jaalala onnee isaanii keessaa miicanii balleessuu jiran kana hammeenyuma qofa itti himaa jiran kana sirba qabsoos hojjetaa jiran gadhiisutti jira gadhiifamas hin hojjadhas hojjadhes. Garuu uummanni kiyya hamma tokko sammuu isaa kana mee waan wayii mee jaalalumayyuu haa yaadachiisu. Of course riskii akka qabuun beekan yoo ani riskii fudhadhee hin godhin uummata kana hundinuu waanuma timu waan gartee wannoo malee uummata kana waan xiqqo malee uummata kana dhaabbatee akka yaadu godhu irratti wannoo godhaan jiran. Kanaafin sirba kana gadhiise jechuudhaan uummata kana. Istaayilii atiin sirba kana hojjette muuziqaa alaa yookiin aartii alaa irratti beekama garuu gara Oromootti yoo deebine. Guddoo beekamaaniiti artistoonni Oromoo yoo sirbaan yookiin viidiyoo sun irratti mul'atanii yookaan yoo bakka biraatti hojjetameellee irratti hin sirbanii bakka jiraniitti ati ammoo sirba kan irratti mul'atu viidiyoo tante kan keessatti mul'atu namoonni inni maaf of dhoksee jedhan maaltu deemu jiraa jedhanii si gaafatanii mee maaf akkas istaayil sun maaf filatti? Kan maggaara jaajar baay'achaa jiranii dhugaadha. Biyya kanatti baratamaadha. Inuma nama dhiisanii. Animeeshiniidhaan hojjetaa jiran jechuudha. Kiliippii akka ashaangulliitiitti yookaan kaartooniitti godhanii hojjetaa jiran. Because atirra jiraattee qofaan ibsamoonni sunii diraamaatikii isaa hojjetanii ijoolleen isa gaariitti hojjette jedhee yaadaa promootaroonnis akka gaariitti hojjetanii viizhinii intarteeyimantii galatoomuu hojii kanaa akka gaariitti yaada keessa naa fudhatanii akka gaariitti hojjetanii uummata kanaa dhiyeessanii ijoolleen muuziqaa naa hojjettes hunda isaanii jechuudha galateeffachuu barbaada kanatti. Dhaggeeffattootaan akkuma dhaggeeffachuu jirtan kan haasofsiisuu jirru weellisaa Oromoo jaalatamaa beekamaa Shukrii Jamaal kan irra haasa'uu jirru waa'ee sirbisa haaraa kan ammumaa jedhu keessan deebii teessan hedduu nuuf kennuu jirtanii akkasuma malee deebii nu kenna. Gara Shukriitti yoo deebine Shukrii akkuma teettee istaayiliin natti hojjetu kun biraatti beekama garuu gara Itoophiyaa kanaatti beekamaa miti. Ammoo sirboonni Oromoo yookiin walaloon Oromoo kan kiliippiidhaan hojjetamu dhiyeen kana akka ajaa'ibaatti dhufaa jira. Akka duriiti miti waggalam dur kan dabre agammaatti sirbitansaatti bahu jira. Kun maaliif ta'e yookiin jijjiirami kun akkamiin dhufe isan akka artistootaatti maaltu isaanii dhaga'am yoo sirbi keessanii akka ajaa'iba kanaatti hojjetamu? Dhugaa rabbee ani. Wallistoonni Oromoo hedduu dinqisiifachuu barbaada. Artistoonni Oromoo hedduu goota hamma lubbuu fi kennutti hojjetan yeroo hojjetanii artii afaan Oromoo qofa kan gargaarsa hin qabne duuba. Dhugaa yoo siimi. Artiin biyyoota alaa dhiisi biyya keenya meeti. Biyyoota alaa hamma mootummaadhaan gargaarsa baajanni ba'eefiiti. Artiin gartee akka guddatu godhama. Because jenereeshiniin tokko biyya kana yoo sii kaase fakkeenya waan kanarratti dubbachuu barbaada. Dargaggeessi kun sa'aatii daqiiqaa 90 kubbaan tokko Arsenaaliif Manchester yoo taphate daqiiqaa 90 mataan isaa achirra biiziidha. Tapha biraatu itti aana hooli muuvii gadhiisaa asiin sirbi haaraa abbaa dargaggeessi kun sammuun isaa gonnoodha jechuudha. Aktiiviidha sammuun isaa waan wannoodha biiziin ta'u siyaasa qofarratti kontirool ta'ee wannoon jedhu hojii babal'isanii wannoo godhan biyya keenyarratti. Iso kun hundi gargaarsi nuun godhamin arsoonni keenya fi isaaniitti waan danda'anii wal gargaaraa hamma danda'aniif gartee hojjetanii uummata kana waan gaggaarii dhiyeessaa jiranni hedduu galatoomaa hedduu jabaadhaa jedhaanii kuni jajjabinuma uummata Oromoo hamilee isaan nu godhanii fi jajjabina artistoota Oromoo agarsiisa jechuudha. Yoo gara qeeq sirbichaatti deebine yookiin deebii namni kennu jiraatti deebine.
akkuma beekamu rakkoon hin jirti rakkoon waan dhumaa miti aduu rakkoon jirtu namii jireen biraa ka guyyaa oofisaa jira yookiin itti fuufaa jiranii fakkeenyaaf ammaan tanaa waanca addunyaatti deemu jira. Namoonni hojii ollaa isaaniitti deebi'an galgalii yoo manni isaaniitti deebi'an waan jaalalaa hin haasa'anii namii waliitti hirumee wal fuudhutti jira waan bira haasa'an wanni haasa'an man keessatti hedduu akka aartist tokkootti yeroo inni sirbaaf mijatu jira jettee yaaddaa? Irraa deebii gaaffii kana ifama hojii. Biitii ammaan tana waan isin ittuutti rakkoo amma biitii kee jirtuutti rakkoo uummanni kee jirtuutti sirbii jaalalaa yookiin sirbi jaalalaa sirbuun yeroo isaati mitii jedhan kunis yeroo sirbii jaalalaa sirbamuu mitii jedhan garuu akkuma beekamu namoonni jireenya isaanii ka dhuunfaa guyyaa guyyaan geggeessaa jira akkuma jiraataniin akkuma amma waanca Afrikaa irraa haasaa jiranii kaan yoo galan waan jaalalaa akkasuma haasa'anii akka atiistii tokkootti yeroo sirbaaf mijatu jiraa jettee yaadda? Sirbi yeroo wajjin sirbi inni hojjetamaa beekamaadha. Sirbi jaalalaa garuu yeroo makamuu hojjetama. Jaalalli yeroo hunda jira. Jaalalli mo'ataadha. Jaalalli yeroo hunda jira. Siimee reefusi. Jaalalli yoo hin jiraanne wanni kamuu hin jiru. Uummata jibba qo'annoo qofa hin barsiiftu sii galee. Uummata waa'ee jaalalaas uummata tokko yoo waan inni qabu hunda kennuufiidha. Jaalalaas kennuufiidha. Waa'ee qabsoo waa'ee siyaasaa si gaafatellee uummata si gaafate qofaa miti argitullee gochuudha. Kanaaf. Waan uummata keessa jiru hojjeta artistiin. Kanaaf jaalallis waan uumaa uummata keessa jiru waan ta'eef jaalallas ni hojjanna. Siyaasas ni hojjanna. Waa hunda ni hojjanna. Aan wanta uummanni keenya gaafate kamuu hojjechuudha. Lubbuutii ayyuu ni kenna. Ani waan uummanni keerraaf qusadhu hin qabu hunda ni hojjadhaaf. Reefu albamii wayii hojjechaa jiraa jettee albam qabdu qabdaa? Bookaa irraati hojjechuu jirtu qabda? Albama hojjetaa jira. Albuma keessaa amma sirba tokko gadhiise. Itti aansee singilii lamaan tokko gadhiisaa achi booda albamaan gadhiisee dhiyaate yoo rabbii jedhame. Akkuma beekamu biitii wanni isiin sirra eegaa jirtu wanni isiin hawwii guddaan eegaa turte sirba qabsooti ka itaanu yoo hanneef ka qabsootu dhufu jiraa jedhanii haa eegatanii? Hundinuu hin jira uummata kiyya waan kamuu waan isaan na gaafatan hojjechuudhaaf yeroo makamuu waan sirba qofaanii miti waanuma kamiinu jechuu. Kanaaf waan takka gaafii hin qaban uummata kiyyaaf namni uummata hin dhageenye wanti rakkina kana hundaan nu gahaa jiru biyya teenya iyyuu kana hundaan rakkina kana gahaan kan hundaan gahuutti jiru uummata dhaga'uu dhabuudha. So uummata dhaga'anii gaafii uummanni gaafatu deebiin kennamee fi rakkinni kun hunduu hin dhufu. Kanaaf waan uummanni keenya gaafate kamuu nu jedha jedha. Sirbi akkuma beekamu nuleen yaa dhageeffannee ka'uun jaalalaati garuu namni garii waan gaafatu hiika bira qaba jedhan sirbi kan kee kuni akkasuma ka jaalalamoo hiika of keessa qabutu jira? Sirbi akka abbaan itti hiikkate. Sirbi an akka itti yaadee hojjadhe qaba. An amma sirbi kun akkan akkana jedhee yoo hiikeef aangilii tokko irratti hidha jechuudha. Kanaaf akka isaan itti hiikkatanitti fi akka ani yaadeettis dhugaadha. Gosa hedduu qaba gara lamaa sadiin yaadee hojjadhee gara isaanii ta'etti hiikkatanii itti mirqaananii jedha itti fayyadamanii jedha. Ati walaloo barreessuun beekama. Walaloo Shukriin ofiin barreeffatu moo namsi barreessitu jira? Ani walaloo ofiillee ni barreessa. Walaloo baay'inaan walaloo narra warra barreessutti sirboota kiyya kennu guddaadha. Because ani jeedaloo irratti irra naa iiziidha. Jeedaloo irra naa salphata. Jeedaloo hojjetuun naa salphata. Hamma tokko xiqqoo. Walaloo garuu amma sirba ammaa irratti ijoolleen naa hojjetan immoo naa kabbadaatii fi Farhaan Abdussalaam teessuma koo jechuudhaa fi anis nama sadi ta'anii hojjannee sirboota itti aananitti garuu walaloon hedduunis kiyyaa akkasuma nama garaagaraa isa fudhadhee jira. Shukri sirba haaraa kan kee kanaa fi ka duraan hojjette garaagarummaa maal yoo ta'an laalte? Gar viidiyootiin gar koolitiitiin? Dhugaadha. Xiqqooga amma tokko artii adaduma itti keessa turtuun siigalee waa fooyyessaa deemta. Waa irra siigalaa deemanii artiin hin dhumu. Kanumaaf kunis adaduma aan hojjechaa deemuun fooyya'aa jechuun gara kiliippiitiinis even kaameraanis fooyya'aa deemaa teekinooloojiin adda fooyya'aa deemuun ijaarratti onnat argitu fooyya'aa deemaa. Vookaaliin sagalee isaa adumaatiin waajjechaa qo'achaa deemtuun waajjettuu waa jijjiiramaa. Kanumaaf kun irra xiqqoo jijjiiramaa dhufe malee sirboonni kiyya hundinuu akka yeroo isaaniitti bareeda ture. Yeroo sirba miilii gadhiisullee sirrii ture. Sirba abbaa lafaa yeroo jalqaba gadhiisullee sirrii ture. Sirboonni kiyya kunis yeroo isaaniitti sirriidha. Kunis yeroo isaa akka ani yaadetti
laal angiliyaan yaadee nama reefu dubbannemi ummata kiyyaaf waan nan hojjadheef tokko ummata kiyya sa'a 24 istiraasii keessa jiru kan hamma tokko itti afur baafachuu danda'a jaalalettiin ibsachuu danda'aadha. Sirba afaan Oromoo dhiisee nan argaa sirboota afaan biraatiin jaalala ibsataa jiran ni hordofan ilaala ummata kiyya even koomantiin baay'inaan keessaa nu dhufu. Aboo jaalallee tiyyaaf feeruu barbaade sirba minilikaa feeree jaalallee tiyyaaf feeruu barbaade sirba qabsoo feeree jaalallee tiyyaaf waan jedhu nadhuuf. Kanaaf uummanni kun deemessi jalaa baa beeki akka wal isaan afaan Oromoo sirba qabsoo qofa qaxaa qaxii falaxii yookaan diini firaadha qofa waan sirbuu danda'u itti fakkaataa jira uummata keenyatti nu isinii jecha waan uummanni keenya keessa jiru waan ifi taa jiru nu ragaa jiru hojjetu jirra malee waan kamuu hojjetuu dandeenya isinii jechuu barbaadeeti. Uummanni keenya waa hundaan nu bira dhaabbadhaan nu jajjabeessa uummata keenya hojii yeroo kamuu hin jirran jedha. Shukriyaatiin gara aartii Oromoo guddisuu afaan Oromoo guddisuu irraatti sirboota hedduu hojjettee ka qabsoo ka jaalalaa sirba aadaa hedduu sirbitee turte amma gara fuulduraan maal sirraa eenyu? Waa'ee beekii beelama jiru kanaallee hojjannee turre anaaf galaanaan gaaromsaa yuutuubii irra jira. Yeroo amma baay'inaan sirba waa'ee beelamaan sirbinaan jedha sirba san na affeerii siin jedha yoo dandeettani. Uummata keenya beelaa jiru haa gargaarru haa bira dhaabannu iyyaa jirra asitti biyya kanatti waan dandeenyu godhaa jirra koominitiittis waan godhaa jirru argaatuma jiranii miidiyaa irratti sabni argaa jira uummannis biyya jiru hin beekaa amma asitti fufaa jirra sirba qofaanii miti gochaanis hin goonaa sirba qabsoo baafnee ittiin daansii godhu qofa osoo hin taane sirba qabsoo yeroo dhageenyu waan san hojiitti jijjiirutu waan guddaadha qabsoon keenya miidiyaa qofarra godhuu hin qabnu gochaanis godhuu qabna uummata keenyaaf nuyyuu gahaadha silaa wanni alagaatti achi qabnu hin jiru. Uummanni amma beelaa jiru kun galgala ganama mootummaan akkuma argitu biyyi keenya guddataa jirti Itoophiyaa akkana taa'aa jirti noo akkasitti miti dura namni tokko beela baaftee namni tokko abbaa gartee biyyi nagaa argatteeti atiin ka biyyi tokko jijjiiramte jettu malee biyya fooqii fi maalii yookaan ispaaltii dhidhiitee babbareechitee ababaa irra ililii irra kekkeettee jijjiiramte jechuu hin dandeettu biyyoonni kana caala. Wannoo taa turan nageenya dhabuurraa ka'ee diigamanii badaniis arginee jirra. Kanaaf fedhii wannoo dhuunfaa keessaa ba'anii wal mari'atanii warra hidhaa jirus baasanii marii sobaa miti. Amma warra hidhaa baasanis dhiifama gara biraas jalaa deemaa jira. Warra hidhaa baasanis mana hidhaa xiqqaa keessaa baastee mana hidhaa guddaa keessa keettee jettee xuqqaa wannoo jechuus osoo hin taane warra hidhaa jirus baasanii kanas baasanii marii biyyoolessaan goonedhaan karaa sirriitiin uummataaf yaaduu. Warra gartee bosona jiru gartee beelee dheebote uummata kanaa godhaa jirullee dhageeffatu diina gochuu dhabu obboleessa keeti akkuma Oromoo hojjadheettu sunis obboleessa keeti si caala hojjate yoo malee sanii gatu hojjetutti hin jiru. Kanaaf wal dhageeffatu isaanuu nama shani namni shanan kun yoo wal hin dhageeffatin sababa nama shanii kana uummanni miileenni 60 beelee rakkatee dheebote ajjeefamaa jira du'aa jira diigamaa jirti biyyi sun dhaabatanii haa mari'atanii qalbiifitti haa deebi'anii eega biyyi baddee booda eega wanni badee booda hin tahu hayyuu laal. Beekaadha yoo fi jette beekumsa ati qabattee jettu bu'aan qabu gocha malee wanni biyya fayyadu gochaan gochuu tokkummaa afaaniin jechaa oolan no way tokkummaan afaanii qof bu'aan qabu tokkummaa jettee sirbaa ooluun qofti bu'aan qabu tokkummaa namni hin beeyne jiru jaala namni hin beeyne jiru feesbuuk irratti namni hundi ni barreessani jedha gochaan godhu obboleessa kee arrabsaa obboleessa kee xiqqeessaa tokkummaan ati faarsu tokkollee hin jiru tokkummaa dura itti amanuudha. Galatoom shukrii nu waliin arraa nu waliin ooluu keetii fi hedduu galatoom siin jenna fuulduraaleen waan biraa akka hojjettee illee asumaatti si dhiyeessinee irra haasofna hedduu galatoom siin jedha. Ulfaadhaa isinis naaf feeruu keessaniif galatooma isiniin jedha. Galatooma isaaniilleen hordoftoota BBC afaan Oromoo akkuma beekanii kun sagantaa keenya akka torbaanitti keessumaa adda addaa qabannee karaa feesbuuk laayivii isaaniif dhiyeessinu. An Aslii Galgalootii keessummaan keenya irraa Shukrii Jamaal weellisaa Oromoo kan sirboota hedduun beekamoo ammoo torbaan kana sirba ammumaa jedhu gadhiisuun miidiyaa hawaasaa sochoosu jira. Kanaafuu warri hin dhageeffatanii fi sirbisaa amma isaanii dhageessisna. Nagaa waaqa keessa olaa bulaa maqaan kee Aslii Galgalootii olaa bulaa deebana. Amuma naaf kottu amuma yeroo san mi'ooftee.